Gaafanan karaarra bahee deemu maaliif na barbaacha dhufu? Ani eenyumtu akka na barbaadu jechuun nama wanta sababa kiyyaan nama hundumaa jeetu hin qabdu mucaa namaa dhugaa dubbatuuf immoo wanta tokko keessaa daa'ima namaa deebisiif yoo sii danda'ama ta'e daa'ima namaa deebisiif daa'ima hin boochisiin haadha daa'ima yoo booche gaarii miti. Gaafa seenaan fuutee amma ishiin seenaan guyyaa tokkotti bushite amma ishiin ashama akkam jirtu irratti bakka nagaa keessaa nagaa kooti galata waaqayyo jira. Yaa akkuma beektaa egaa badeetaan jira. Nagaa kooti galata rabbi haa galatu jira. Akka namaa miti akka rabbiif jira. Yaa akkuma beektaa egaa wantoota hedduu akkuma ture argitanitu wantoonni hedduu jira. Kanaafiyyuu yaa irra immoo dhugaa dubbachuuf viidiyoo raawwillee baay'ee intanii ta'ee kan jira jechuun maaliif waan viidiyoo raawwillee wanta dubbadhuuf wanta jedhu adda baafachuu wallaahi. Gaafa hin jedhu asii ebiluu waan ofii akkas gochaa jira waan ofii harka keessaa qabaa jedhamaadha. Garuu immoo otoo nan harka keessaa qabaadhee waanan kana godhuu miti kanayyuu yaade ulfa kana baadhee karaara deemeen tasaa qaayyoon tureetoonni yaada kana keessaa karoora qabaadhe ture. Garuu immoo karoora kana karoorsuudhaaf ana firoonni akkatti inni manaa baasee ganna darbee ofii keessaniif iyyuu argitaniittu anatti wanta murteessanii koomentee hedduu dubbiseera viidiyoo guutuun fa'i gadhiisanii seenaan kan gadhiiste waan hundayyuu argeera. Garuu immoo jechaan dhabee jechaan ittiin bahee akkana ta'e akkas ta'e jechuun dhabee maaliif wanta jechaa nama wallaalchisa. Gaafa kunis hin jedhu wanta jechaa nama wallaalchisa gaafa hin jedhu wanta amma firoon godhaa jiru firoon haa maraatu nagaa isaa ta'u wanta hin beekuun qabu. Gaafa jalqaba ofiisaa manaa gadi na baasee gaafa har'a immoo deebi'ee daa'ima namaa fuudhee waan ofii fidaa jedhuuni eenyumtu akka nama manaa baasne hin beeka ofiisaa manaa na baase garuu immoo har'a guutuu fayyadaan deebi'ee haadha daa'imaa boochisee daa'ima irraa fuudhee daa'ima kee irraa fudhatee waan ofii deebista malee ni daa'ima sinii. Hani firoon har'a hidhamuu miti akka barbaade yaa ta'u dhimma mataa isaaniidhaan wanta na laallatu qabu. Maaliif dhimma eenyu keessa iyyuu hin jiru dhimma eenyu keessaa iyyuu qoodan qabu. Ani jireenya mataa kiyyaa ofii kiyyaa afaan jiraadha dandeenya malee eebeloo akkas ta'a wanta na ciqqu. Jechuudha waan namaaf cinqabu miti amma isaati kanatti ofii kiyyaa afaan cinqaba malee namaaf miti. Dhugaa dubbachuuf garuu immoo viidiyoo sana guutuun gallis argitaniitu mucayyoon karaarraa na fudhate sun ishii birallee hin jiru har'a. Ishii biraallee deemee kan jira. Garuu immoo ani guutuu natti waan ta'e yaadamti wanta nuti taasise akkuma nama tokko ministeera kiyyattaa isaadhe nama akkas jedhamu akkas yoo argite namni viidiyoo wanta hojjetamaa ture hunda isaatti agarsiise jedhee gaafa raawwadhe silkiin handa waladhattee fuutee baate guutuu natti waamte. Garuu immoo guutuun dhufuusaa sana waan kana miti hin qabu. Jechuun ani fedhii kiyya guutuun kaleessa gaafa isa gaafachaa ture wanta jecha naa deebisu gaafa dhabu. Sin barbaade mana sikireessan jiraadhoo barbaadde maaliif naamna har'a immoo gaafanan karaarra bahee deemu maaliif na barbaacha dhufu? Ani eenyumtu akka na barbaadu gaafanan karaarra bahee deemu maaliif na barbaacha dhufu? Ani eenyumtu akka na barbaadu maaliif na barbaacha dhufu? Ani eenyumtu akka na barbaadu gaafanan karaarra bahee deemu maaliif na barbaacha dhufu? Ani eenyumtu akka na barbaadu eenyumtu akka na barbaadee shiifoo waan ofiin akkas taate eenyu akka jedhu barbaadu dhimma mataa isaanii jireenya mataa isaanii jiraatu. Ani jireenya mataa kiyyaa jiraachuudha malee jireenya mataa isaanii sirreessuuf kana booddee hin danda'u. Jechuun kaleessa wantoota hedduu namaaf jedhee dhiiseyyuu miidhaan irra fide malee wanti naaf jedhee dhufe hin jiru. Garuu immoo miidhicha maalumaaf ta'e. Gaafa jechuun naaffaa seenaatu karaa manaa akkas godhee naaffaa seenaatti naaf himtani kan manaa bahee seenaatti naaf himti kan manaa bahee karaa irratti wanti ta'aa jiru. Wanta immoo seenaatti na hinaafsisu hin jiru. Har'a guutuutoon akkan barbaade godhanii wanta barbaade godhee guutuun akka na wajjin jiraatu gochuun hin danda'a. Garuu immoo barbaade wanni fedhiin qabaanne ani dirqamaan guutuu ofitti hiisee na wajjin jiraachuu hin danda'u. Wanta seenaan immoo wajjin jiraatteef immoo wanti na aarsus hin jiru. Garuu immoo wanta inaaffaa isinitti fakkaateef yaa isinitti fakkaatu warri isinitti fakkaate anaaf dhimma kooti miti. Inaaffaa isinitti fakkaate yaa wanti isinitti fakkaate ta'uu danda'a. Yaatamanaan bilisummaanis garuu immoo guutuutu waan ofitti harka keessaa qaba waan ofitti mucaa akkas goostee jechaa turte. Yaa ishiin akkanaaf dhaabbachaa turte beekaa golbatuuf baay'ee jechuun wanta rakkina dabarte wanta beektuu fi anaaf dhaabbachaa turte naaf dubbataa turte viidiyoo sun gal'isaa turte argeen ture. Garuu immoo ishee wanta jechuun barbaade miti. Yaa
galata wanta ishee jechuun wanta isheetti mufadhee garuu immoo wanta namoonni ittiin jedhanii jettee fudhachuu dandeessi garuu ani wanta daa'imti ishee fudhatameef daa'imti ishee boochee isheen mataan ishee dhukkubsateef ani wanta ishee irraa argadhu sin qabu wanta as biratti na fayyadu sin qabu eenyu maaliyyuu taanaan anaan wanta na fayyadu hin qabu. Ebeluun miidhama ebeluu yoo ishiin miidhamtanaa fi wanta nan fayyadamu hin qabu seenaa firoona ta'u akkas godhee ani wanta firoon godhee fi wanta beekus hin qabu wanti godhe oolan immoo deebi'ee firoon kana deebisaa jedhee wanta nan jireenya sanatti deebi'uuf miti. Maaliif wanta firoonii mucayyoo kana wanta hundumaan sirreessaa seenaan deebisaa mucaa namaan deebisaa jedhee wanta nan gara sanatti deebi'ee wanta kanan sirreessadhee yaaduun hin qabu. Yoon nagaa ta'e firoottan hima ana namni kamiyyuu biyyaa isaan baasne ofii keetiif manaa gadi na baastee na darbattee wanta namarraa dhimma qabdu hin qabdu. Yoommoo dhimma maraatummaa ofii keetiif maraachuu barbaadde ofii keetiif akka barbaadde ta'uu barbaadde akkuma ofii keetiif taate ta'ii malee anaan maqaa na dhaattee waan ofii deebistanii waan ofii fiddanii akkas ta'a jettee wanta haasoftuuf hin qabdu. Namni kamiyyuu lafa na kaa'e hin qabu. Namni kamiyyuu argiteetta itoo wanta kana deebuu barbaada ta'ee gaafa guutuun dhufee kootti hin deebina naan jedhuuni itti mari'achuu nu barbaachisu deebi'ee wanta kana furuu nan danda'an ture. Garuu immoo deebuun barbaanne ofii keetiif mana na baaste waan ta'eef ati yoo dandeessa ta'ee wanta hundumayyuu ofii keetiif sirreeffachuu yaali. Ani wanta hin godhuus hin qabu. Ani wanta hin dhufeef sirreessuu hin qabu. Maaliif gaafa kaleessa mana na baastu akkas ta'a jettee yaaduun qabda turte jechuun akka nama tokkotti gaafa nama gadi manaa baastu akkana ta'a jettee tilmaamuuf yaaduun dirqama ture. Garuu mata isaatii kanatti yaadne fuutee manaa gadi na baaste har'a immoo akkam barbaadetti waan jiraadhe isaa akkam barbaade sun ta'e akka hiree rabbii nama goote ta'anii jiraachuun wanta nolla jechuun namni wanta barbaade iyyuu ta'u namni kamiyyuu garaa namatti hin jabaatu. Anaan namni garaa natti jabaatu. Da'uu danda'a garuu namni garaa na laafus immoo dhabamu akkuma seen namni biraa garaa natti jabaate 100% keessaa namni garaa hundi namatti jabaataa miti namni garaa nama laafus jiraachuu danda'a. Kanaafiyyuu anaafis rabbiin jira akkuma isiniifis rabbi jira anaafis rabbi jira kanaafiyyuu waan ofii kootu kana ta'e waan ofii kootu kana ta'e warri jettani ana homaa gochuu hin danda'u murtoona wanta nan fiduu danda'u hin jiru. Kanaafiyyuu amma dandeessanitti ofuma keetiif sirreessuu yaali wantoota sirreeffachuu dandeessu ofuma keetii yoo sirreeffadhu anaan wanta maqaan dhaatte wanta kana hunduyyuu gootu sin barbaachisu. Dhugaa dubbachuu fi baay'ee jechuun ani gaafan viidiyoo sana argu firoonii maraate moo nagaa isaa jechuutti kan ka'e jechuun bakka akka nama waan tokko akka nama maraate ta'a seenaa gaafa inni fuudhee baate deemu viidiyoo sana seenee ilaalee jechuun muka dubbatu fanii firoon kana godha jechuun anaaf jecha godhadhee ofitti fudhachuu hin danda'u. Anaaf jecha miti kan godhaa jiru wanta inni rakkate hin beeku wanta inni rakkate kana godhaa jiru hin beeku dhimma isaaniirraa qabu hin beeku. Jalqabni dhimma inni keessa galee dhimma kiyyaadha. Ani immoo keessaa baheera. Waan danda'a ta'e keessaa bahee innis jireenya mataa isaa jiraate gahaadha jedhee yaadanii garuu immoo akka inni yaadetti ani wanta hin godhu hin qabu. Akka inni yaade wanta inni godhee hiikuus hin beeku. Ani dhufee kana nanii kadhee wanta inni naasa'u yommachumayyuu jechuun jireenya mataa kiyyaa hin jiraachuu barbaada. Dadhabus wanta barbaade rakkattus rakkachuu baatus egaa jireenya mataa keetii jiraachuun dirqama maaliif nama boruu na gargaara jettee yoo inni immoo namni boruu ana na deeggara jedhee nama na abdadhu waan hin qabneef ofii kiyyaaf ofan deeggara jedhee waan murteesseef amma hin dandeettu ofii kiyyaaf of deeggaruudha. Isaan alammoo rabbiin jira. Ani rabbi tokkichatti nama na dhugaa dubbachuu jechuun amma har'as taanaan namni na bukkee dhaabatanii jajjabeessee hin jiru. Garuu immoo yaa harkuma rabbiitiin hin jajjabaadhe dhugaa fuuldura kan bahee haasa'a garuu immoo siinsitti badeemtii fuulli kee akkasidha gaafa namatti badugaa fuula namaarraa miti kan namatti badu yoo keessa namaa ta'u egaa otuma maalii qabanii kokkolfumtii reetuma wanti hin jiru balaaf murtuttee gad jedhanii dabarsuudhaani eessumaaf jechaan anis gaafan viidiyoo kana waraabuyyuu jechuun fuulli kee yoo akka waa tokko ta'ee mul'atu marmaanii fi rakkattee dhiphattee maalii akka jedhan hin barbaadu jechuun namni nama gammadu hedduutu jira waan ta'eef yaa hordoftoota keenya keessaa warri na arrabsanis fi gammaduu danda'u isaaniif jecha ani gaddee fuula keetti gadda mul'isee
viidiyoo dura dhaabbadhee hojjechuu danda'u. Garuu immoo natti badee wayis immoo rakkadheen jira itoo hin ta'in rakkinni dhuma jira. Rakkinni dhabamee iyyuu hin beeku. Ani har'a naa mijatee miti dhugaa dubbachuu kanan taa'ee haasa'u naa mijatee wayis haala hundumaa mijeeffadhee miti. Waanuma haalli tokko ittiin xiqqoo hin naa mijatte kan viidiyoo waraabuu bahe malee haalli natti toltee wayis immoo wanti hunduu na sirratee namni na deeggaru na bukkee dhaabatee namni jabaadhanis bukkeen jira namni naan jedhu na bukkee jiraate miti. Garuu immoo haala amma naa mijattetti haalli amma naa xiqqaa meeqa ga'ee beeka. Kanaafiyyuu haalli naa mijateef miti. Yoo firoonis amma hojii dhiisee hojiin isaa hojii nama biraa ta'eera. Hojii dhiisee nama hatuu qabeera nama butuu qabeera. Mucaa nama hatee seenaa fudhatee fuudhee galee eessaatti akka yoo suuqii jennee suuqiin jiru maaliin jennee firoon dhaabbiin qabu beektoo mala isaa duraanu. Ani immoo tokko wanta na dhibu mucaa ofiishiitiif itti kennite dhugaa dubbachuuf bilisummaan ofiishiitiif jalaa fudhatee fiigee namni gaafa firoon akkana godhu firoon dura yoo amala isaa beektee amantee wajjiniin akkana ni bade beekti. Firoo amantee akkatti isheen mucaa kana wajjin mucaa fiddee wajjiniin dhaabattee akka isheen haasofte hin beeku garuu ani firoon balleessuus haa ta'u anama firoo wanta ani hojjechuu barbaadus anarraa dhimma hin qabdu jechuun nama wanta sababa kiyyaan nama hundumaa jeeltu hin qabdu mucaa namaa dhugaa dubbatuuf immoo wanta tokko keessaa daa'ima namaa deebisiif yoo sii danda'ama ta'e daa'ima namaa deebisiif daa'ima hin boochisiin haadha daa'imaa yoo booche gaarii miti. Gaafa seenaan fuutee amma isheen seenaan guyyaa tokkotti bushitee amma isheen dhiphattee amma isheen boochee dhuga argeera. Kanaafiyyuu wanta daa'ima namaa fuutee nama boochistuus hin qabdu. Dhalli namaa mamas hin godhu. Kan beekuu qabdu ofii keetiin manaa gadi na baaste malee jarreen sanaa miti kan manaa baasti bilisummaa miti wayi guutuu miti wayi seenaa miti kan manaa gadi baasti hin jedhe. Kanaafiyyuu dandeessa ta'e seenaa akka barbaade godhachuu dandeessa. Garuu immoo mucaa namaa otoo deebistee natti tola dhaamsa kiyyadha. Yoon argita ta'e kaafiroo asumaanan si dhaama. Kanaafiyyuu haa ta'u nagaan naa turan sin jedha. Galatooma naa cufi.